Artistiin Abush Zeleke wallee haaraadhaan dhufee jira. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya baggara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan siniin jecha har'ammoo odeeffannoo haaraa hedduu kan namatti toluu fi akkasumas illee dhaggeeffachuuf illee kan namatti tolu isinii qabannee dhufnee jirra. Egaan daawwattoota keenya chaanaalii keenya kana immoo subscribe warroonni maatii keenyaaf haaraa taatan akkuma beekamu subscribe gochuun akkasumas illee laayikii fi sheerii immoo sooshaal miidiyaa qabdan hunda isaa irratti sheer godhaa siniin jenna. Egaan daawwattoota keenya odeeffannoo har'a qabannee dhufnetti isin haa dabarsu. Egaan akkuma beekamu artistii beekamaa fi jaalatamaa kan ta'e artist Abush Zeleke wallee haaraadhaan dhufaa jira jechuudha. Egaan akkuma beektanii kanaan dura beektanii artistiin kun kanaan dura wallee babbareedaa fi hedduu kan namatti tolullee qabatee dhufaa ture. Keessumaayyuu aadaa Booranaa sirba hiipaappii fi sirba ammayyaawaa duraanii kaasee artistoota baasaa turan keessaa isa tokko jechuudha artistiin Abush Zeleke. Egaan dhiyeenya kana immoo afaan Amaariffaadhaan illee takka baasaa ture jechuudha. Amma kun afaan Oromoodhaan immoo wallee haaraa mata dureen isaa FOOYYEE GODAANE kan jedhu aadaa Booranaa qabatee dhufaa jira jechuudha daawwattoota keenya. Egaan artistiin kun akka toora Facebook isaa irratti gabaaseen sirba bareedaa fi hedduullee kan itti dafqee jedhee jira jechuudha. Sirba kana qabatee asiin gara uummataatti deebi'aa jira jechuudha artistiin kun. Egaan mee akkamittiin simattu warroonni akkana dafee dhufu barbaadan koomentii jalatti lakkoofsa tokko barreessaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya artistiin Abush Zeleke yoom dhufaa isirratti dhufaa kan jettaniif immoo akkuma beekamu artistiin kun akka toora Facebook isaa irratti dubbateen YouTube chaanaalii mataa isaatii banachaa jira jechuudha. YouTube chaanaalii mataa isaatii banatee irratti immoo sirba kana kan gadhiisuudha jechuudha daawwattoota keenya. Egaan YouTube chaanaalii isaa Abush Zeleke kan jedhu dhaqaatii subscribe godha. Description box jala yookaan commentii jala isiniin kaa'attanii subscribe gochuu dandeessu. Egaan daawwattoota keenya sirbi kun yoom dhufa kan jettaniif artistiin kun akka jedhetti torbee kana keessa gadhiisuu danda'a, garuu guyyaa specific godhe hin keenyu jechuudha. Torbee kana keessa gadhiisuu danda'a jedheera. Hojii hunda isaa xumureera jedheera jechuudha daawwattoota keenya. Egaan daawwattoota keenya odeeffannoon har'a qabannee dhufne kana ture. Akkuma beekamu odeeffannoo akkasii fi kan namatti tolan hedduu isaaniillee yoo barbaaddanii YouTube chaanaalii keenya kana subscribe gochuun dagatina, akkasumas illee laayikii fi sheerii gochuun illee namoota hedduu bukkeellee akka nu godhaa isiniin jecha. Artistii kanas sirba isaan kun illee akka dhaggeeffattoota hedduu argatuuf viidiyoo kana immoo sooshaal miidiyaa qabdan irratti sheer godhaa isiniin jecha. Egaan daawwattoota keenya odeeffannoon har'a qabannee dhufne kana ture. Amma xumuraatti waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha. Amma viidiyoo kan biraa walitti deemnutti immoo gama kiyyaan nagaatti.